Aboo simintoo fide egaa dafi dafi aboo. Allah! Maal taate Lelloo? Lelloo! Wayi maal taate miciyyoon? Allah wayi qoyi jarsisi irratti hin bilbilaa fi. Hello. Heela! Hin dhaga'amu? Alla barra akkana leelloon waan taate hin beekne wallahi osoo huccuu dhiqu jirtutin si'aa kuftee jirti baqa. Ee lafarratti. Hin beekne kuftee jirti dafii dhaqqabiif alla yaa obboleessa kiyya daddafi. Dhufe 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 dhufe. Maal taate? Maal narraa taate? Maal taate? Maal taate? Wayii anna alla amma dura nama akkana ta'u numaan beekaa. Ah, mee qoy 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 ana qaba. Allagin bara amma dura nama akkana ta'u takka niin beekaan turte miiciyyoo takka ganda keenya. Naa bakka ani jiraami mana yaalaa gizee deemtu minaamin kenniin fudhachuu turte beekte. Kenniin sun qarshii 5000 akka ta'e niin beeka. Innaa dhiiroo akkas ta'uun malaa keessiitiis. Awwa amma dalagaa tokkoon dalagu jira. Isaas gaafadheetiin 5000n bikka irraa fideetiin bakka isii manaa himaa geessa malee hin taane. Alla kun ammaa dirqama ta'uu qaba. Aboo hajaa jabduun na qabatee isin keessa. Jaartii tiyya narraa dhukkubeetii niiraa barbaadeeti bakka manaas cinaas ijaareemi. Amma niiraa naa barbaada. 15 booda fudhattaa niiraan hin jiru. Guyyaa 15 booda kottu. Hedduun rakkadhee jira jaartiin tiyya narraa duutuu fi niiraa naa barbaade anna. Awoo niiraa maali naan jetta abbaa kiyya. Namni cufti hunda waraana dhumu jira. Guyyaa 15 booda kottuun siin jee. Kottu bakka. Haa rabbittiin si dhiise haa. Awoo Rabbittiin si dhiise an. Bakka qiyaamoo wal agaru. Azaabumatti wal agaru. Saayiba maal liqii barbaadde? Ee liqiin barbaade. Seeni seeni kuma. Asii. Ee seeni. Ayyee ayyee. Oh nagaya. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaan Fayyaa wallahi. fayyaadha. Fayyaa. Maali? Amma maali si qabata? Maali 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 si godha? Awo beeksisa akka baastanittiin minootii footokooppii godheetiin liqii fudhachuu dhufe. Liqii barbaaddeeti? Eh. Dalagaa fi Ee hanga takkaa barbaadde. 5000. 5000 bichaadha? Ee Dalagaa barbaadde. ee rakkadheeti. Hanqee hedduu barbaadde. Ee waanuma khayriiti rakkadheeti. Mataa kee argamaa lafa. Maqaan keenya. Ibrahim sun. Lafa maasiiti isa? Waan hin siimu takka wayin siidhaan. Dhaamsa gaarii hooma sii ta'a. Torbaan takka keessa niiraa san yoo hin finne maalumaaf hin liqeeffadha jettee akka ifa baattuun si godha. Ni gartaa miidhaal bineensa kana. Maal teemi? Haya haya haya. Kanatti si qoqara lafeete. Biyya tanaa miti afaan kee hin beeku homaan ana jejijaa si siin kakachiisanii raatame waan khayrii hojjetee hin finne. Niin fiti. Haa dhageesse? Ee niin fiti. Haaya. Torbaan takka hin irraanfatinaa. Haya haya. Sumaaf gaariidha beektee wanni tun. Haa. Daftee ofirraa deemteef idaateetis akkas liqeeffanna amantii nurraa argata. Hayee? Ayyee ayyee. Haa galatooma. Galatooma galatooma. Kotu. Boos maal jetta? Dhibbee kana agarteemi? Rakkadhee dalaguuf jee 5000 kanneetiin jira. Ayyee. Jala deemtee haala dalagaa ni beektaami? Eh. Waan irra hojii waan halaalii fi waan ni beektaami waan ati itti dhaabbanneef. Naa chee waa hundaa'u jala deemi waan inni godhu naa qoradhu naa kottu. Ayyee. Gisee gabaabduu na beeksisi. Ayyee ayyee. Dafi gaa. Haa. Allaa dhiroo mucayyoon sun akkam taate dhiroo. Wayi dhiroo abbaan mana isii dhiroo mana yaalaa geessee ta'uu mala. Allaa hin beekne garuu akka takkatti hin rakkachuu jira dhiroo geessee. Geessuun dhabu meenii nu badha gaa ofirraa ka'ee. Dalagaan takkaas na jirtii bakka amma dalagaa sana ofirraa dhiiseetumaan dura lubbuu namaatiin ciyyoo sana yaaboo harka kiyya rakkoftee keetiin ofirraa laalee dhufaa deemee. Nagayaa miti. Maallaqa harkatti mana yaalaa geessite yaaboo. Ay geesseetiin jira aboo liqii namarraa fuudheetiin maallaqa saniis qishoo rakkadheetiin ture. Liqii namarraa fuudheetiin manaa himaa geesseetiif hin jira. Akkasii dubaree amma kiniina san waan bittuun harkattee geessite. Manaa himaas geessee bakka jaartii tiyyaa rabbiin haa fayyisu. Egaa harkattee bakka rabbiin nagaan siif haa fayyisu. Ayyee ayyee bakka anis amma achiin gad deema. Haaya. Ayyee achoo bakka. Hayyee nageetti rabbi si haa fayyisu. Amiin amiin. Mucaa dhiyoo dhiiraa fudhe ni beektaami. Bakka inni seene seeni osoo za'aa takka sii kenne za'aa takka keessatti waan godhuu qabdus qabi nama ajajus ajaji za'aa takka keessa naaf fidi. Ayyee boss. Eh? Ayyee. Za'aa takka keessatti. Awoo jaartiin tiyyaas fayyite alhamdulillaahi. Torbaan guute wayi ummanni sun hanga niiraa harkadhu dhokadheetiin jiraadha malee ummanni sun awoo na ajjeesanii mi'oon harkan dhokadheetiin jiraadha. Way yaa Rabbi na baasi. Yaa Rabbi. Awoo mucaan kun awoo isa kutaa warra. Awoo maallaqa isaas barbaadee fi barbaadee dhabe akkamiin ta'a? Awoo an haqaan itti hima bakka. Haqa itti himee akka na hafatuun godha malee. Awoo an bakka kiyyaan sanoo na harkee na liqimsaami. Awoo ah. Boss barbaadu jiraami maali ati maallaqa sana hanga amma maaliif hin finne? Nooti amma isa biratti hin deemaa bara. Hoo hoo. Ayyee. Hoo boss. Dhuftee Ee dhufe. maaliin siin jaa dhiyoo? Barraan cinqiirraan jira. Cinqii maali? Cinqii aboo jaartiin tiyya dhukkubee manaa fi maaf hin barbaade malee waan biraati. Malee ee manaa fi maaf hin barbaade. Dubaa haqaan himtu yoo mana hakimaatti barbaad dalagaa daleeydamu maalitti godhe dalagaa maaliif na jette? Waa'oo isinitti himuu qaanfadheeti barra. Niiraa waa takka hin qabu an manaa fi maafin jaartii tiyyaan lubbuu baraarrateeti. Ee boos bar dhugaadha dubbii ati naan jettu sun jala deemee qoradheetiin jira garuu rakkateeti gurbaan jaartii isaa duraa dhukkube manaa hamaa jedhu sana sitti illee nun dhaqee qoradhee illee beekee. Mama sii kaasii badii qaba kaa. Duba immoo fayyitee jirti moo akkam jirti? Alhamdulillah amma wayyoytee jirti wayyaadha amma fayyitee jirti fayyitee jirti. Ay, waan biraa wanni keessaa ni jira nuti bar ka dhaabbannu jechuun nuti amma ka liqeessinu halaali riibaa namaa hin barbaannu haraam namaa ibidda namaa hin barbaannu nama akka keetii ka rakkate kana deeggaruuf gargaaruuf as jirra beetee silaa aduma nutti himte haqa nutti himte sanii miti waan biraatu siif mala amma waan biraa kafeessu yoo jiraate ammas deemeetiin hiraa hakima deemeetiin si ilaala niin qoradha yoo mica akka micaan juusanii dhugaa ka fayyaa hin qabne taate ni dhaqqabna homaa hin yaadin. Haaji haqa nutti himuu qabda ture badiin teessan irratti. Nuti ka dirijjitii tana ka dhaabne nama akka keessanii kana deeggaruuf si galee ammaan booda ka rakkatu gargaaruuf sowaaba dalagachuuf kun jechuun wal gargaarsa islaama nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gargaarsa isaaniitiin ummanni nabiyyi Muhammad wali baaseeti ka gargaarsa kana dirijjitii tana dhaabne isi gargaaruuf rakkoo tana keessaa bahuuf Homaas cina dhaabbanna homaa hin yaadin ammaaf deemi. Hayyee galatoomi galatoomi galatoomi.